tante si deebise. Abdallaa tiyya naa deebifte. Way tiyyaa dura Deebise. ursa mee san deebifte. Haa Maanaa dhaggeeffadhu. naas kenne. Dafi haa Dhaggeeffadhu. dafi. Maanaa tami. Tami maanaa mee Aboo. rabbi. Allahu mawjudun bilaa makaanii maanaa naas kenne dafi. Aboo rabbi Labsiin erga hin jiru jette eessa jirti maanaa naas Daqiiqa kenna. naasonyaa. Daqiiqa naasonyaa. Hin Hin haasa'u kennu daqiiqa boo daqiiqa afaan irratti naaf kennu. Daqiiqa naasonyaa. Hin fedhan. Daqiiqa naasonya bakka. Hin Daqiiqa ni kennu. naasa. Wallaahi qasaman billaahi diine jennu lafzi sannaa qara yaa dafi. Dafi. Labzii maalii baanta? Aboon kan irraa si gaafachaa jiru boreen tana Allahu Eshi. mawjudun bilaa makaaniin haa kennu Allahu siin jedhe. akbar. Jennaan Eshi laftiin hin jiru. Hiika Hayaa jiraa naan eshi jette. dhaggeeffadhu. Aboo Abdallaa Abdallaa Dhaggeeffadhu. nan sobe la la la. Allahu Ee sobde. mawjudun bilaa makaanan hin jiru. Aboo dhaggeeffadhu Abdallaa. Sobdee jirti. Obboleessa kee Abdallaa jalatti dhaggeeffadhu. sobde. Abdallaa Allahu akbar. dhaggeeffadhu. Hin iyyin. Hayyee dhaggeeffadhu. Wallaahi ummata irratti akkana jette. Allahu mawjudun bilaa makaani lafziidhaan quraana keessa hin jiru. Hiika isaatiitti jiraa jette. Akkanatti Allahu hoo. akbar. Hayaa tasgabbaa'ee na dhaggeeffadhu. Niin sobeere. Eh? Niin sobe moo dhugan dubbadhu. Waan jette ta duubar ta durallee fi yaadachaa isa dhagahaa seenee if dhagahe qajeellotti if dhagahaa Yaa seene. Ani obboleessa tanaaf jalaal shakkii takka gurra hin qabu. laal Abdallah akka jette. Allahu mawjudun bilaa makaanin lafziidhaan quraana keessa hin jiru. Ma'anan immoo ni jiraa naan jette. Ni sobe. Hin sobne. Hayyee ammas reefun tana maal jette? Hiikni isaa maanan sii galee nan een galee jette. Yoo maalen jiraate maanan dhufaa jennaa yoo lafziin dhufee naan jette. Lafzii gaa hayyee hiikkaa amma naa hiikkaa inni jira naan jettu isaa lafzii naa fidiin siin jee gaa dura lafziidhaan dhufa gaa yoo lafziin dhufe maanan dhufa gaa. Dubbiin teessirraa Haya. waliin diigin gaa. Yes, Hayaa. daf. Allahu akbar. Hayaa tasgab osoo daqiiqaa nuu qabani wallaahi subhaanallah. Hayyee mee daqiiqaa Husseen bara dhugaa Husseen daqiiqaa lama qabii Husseen. Bee daqiiqaa naa qabee daqiiqaa walii qabna Husseen. bakka kalaas. Bira bee yaa'oo. Kai irriiba Hussein. Yoom raftaa miti yoo ol kai. Olka'i olka'i mirqaanaan dhufee jira yoo kanaa ta'u. Husseen. Okey anaa qabatamu akkamitti eenyu nuu qabame. Ah Husseenii kana itti dawwala obboleessu. Hussein hirriibaa kai daqiiqaa nuu qabi. Daqiiqaa lama nuu nuu qabi Husseen. Hayyetti fufu. Ayyee daqiiqaa Isaa lama. qabi. Ayyee bismillah walhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Akkana jetti gaafiin obboleessa keenyaa. Allahu mawjuudun bilaa makaan jechi jaamu kun qur'aana rabbii keessa ni jiraa jedhe. Jechi Allahu mawjuudun bilaa makaan jaamu kuni Rabbiin bootatti hin haajamu bootan male jiraatadha jechuu kanna. Eshi inni labsiin kun nuti waan irra dhaabbannee Allahu mawjuudun bilaa makaan jennuutu jira. Maalirra dhaabbannee yoo jettee Quraana keessatti shari'aa amantaa Islaamaa keessatti Qur'aana, hadiisa, ijmaa'a, qiyaasa waa afuran kanaani ragaa godhanna. Yoo lafzi Qur'aana keessa ma'ananis yookaan manxuuqa fi mafhuuma yoo jiraachuu baate hadiisa keessa laallanna. Yoo hadiisa keessaa dhabne hoo ijmaa laallan. Ijmaa jechuun waan ulamaan irratti walii galan. San booda qiyaasa seennaa jechuudha. Allahu mawjuudun bilaa makaanin Qur'aana keessatti maanaa maalirraa fudhannannaan laysa kamithlihi shay'un wa huwa samii'ul basiir. Rabbi waan takkatti illee hin fakkaatu makluuqa isaa kanatti illee hin fakkaatu jaama lafziin laysa kamithlihi shay'un. Allahu mawjuudun bilaa makaan illee bootadha waa'ee bootarraa fagoodha bootatti hin haajamuudha. Laysa kamithlihi shay'un illeen Rabbi waan takkatti illee hin fakkaatudha. Jecha kana dhaabbanne. Jecha garuu lafziin adda adda. Sun Hayyee! Akka nagaa. Hin salphifna gaa. Maayikii qabadhu. Maayikii qabadhu. Qabina daqiiqaa. Obboleeyyan kiyya. Gaafiin obboleessi keenya naan deebifne. Akka naan deebisin dhagaa. Allahu mawjuudun bilaa makaan jechi jedhu kun lafzii manxuuqaati. Jechi kun qur'aanuma keessa hin jiru jebo. Allahu akbar. Qur'aana soddomman kana keessa inuma hin jiru jedhe. Hin jiru jee boo. Maali jiraree? Ma'ana jiraa jee. Hayyee ma'anaan jechuun maali? Yoo maaliin dhufe ma'anan dhufa? Yoo lafziin jiraate ma'anan dhufa? Lafziin akkam jijjeettu gaa? Allahu mawjuudun bilaa makaan Quraana keessa. Yoo dhufe ma'anan dhufa. Wanni lafziin isaa hin jirre maanan eessaa dhuftiree? Qaata kutte eessaa dhufti hin jirtu gaa. Ammallee naan deebifne asii achi qaqqabatuu dhiisi. Dhiisi dhiisi. Namni abbarran beeku jedhe budaadha jedhani. Budaa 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 rabbitti hin taanu dhiisi. Dhiisi. Budaa rabbitti hin taanu dhiisi. Nuti kan barbaannu rabbiin ofiin hin jenne eessaa fiddanidha. Ammas akka kijiba rabbirra hin keenya. Hiikka jira jettan. Jara keenya dhaggeeffadha. Bakka feetan yoo dhayxan qabaa hudha kana qabaa. Wanni lafziin isaa hin jirre maana jechuun laala kanadha. Yoo utubaan jiraate manni dhaabbataa jan dhageessanii Utubaa utubaa manaa lafzii yoo jiraatte maanan dhufti. Maanan isaa hin jirtu gaa dubaree kanaafuu yoo lafziin jiraate maanan jiraatti. Kanaafuu obboleessa kiyya yaa Abdallaa ni albaane in in tatarsaane jedhaa dubbadhaa. Asiif achi qaqqabuu dhiisaa please. Kutbaa nutti hin dheeressinaa. Hadaraa rabbii hadaraa hadaraa waaqaatti yoo amantoota Daqiiqaan tantee dhumte. baay'ee dhumatte. Yellaa gaafii diina deebisa. Taraa takkittii tanaa ala wajjin hin dubbannu. Uummanni kun dhagaa jiran itti fufi yoo qabiif. Qabi daqiiqaa na. Hayyee maal jedhe amma Mahammad Bayaan ammas irra deddeebi'ee waan rabbiin quraana keessatti ifiin hin jenne hin jennuun jedhe obboleeyyan keenya hawaasa musliimaa tokko hundi keessan uume na dhaggeeffadhaa asirratti waan rabbiin quraana rabbii kana keessatti rabbiin ni sin nyaatu ni sin dhuguu ni sin rafuu ni jenna rabbii keenyan namni rabbiin ni nyaata ni dhugaa ni rafa jiru kufrii keessa seenu obboleeyyan keenya asirratti jechi amma inni wani dubbate Allahu jechi fakkeenyaaf Allahu mawjuudun bilaa makaan Quraana kana keessa hin jiruu jee. Eewwaa isaa hin jiru ammallee irra deebi'eetis hin jedha. Laakiin ma'anaan isaa ni jira. Ma'anaan isaa laysa kamisli shay'un jechuun rabbi waa takka itti hin fakkaatu. Allahu mawjuudun bilaa makaan rabbi bootatti hin haajamu jechuudha. Kana ma'anaan isaa garaagarummaa miti. Ergamaan rabbii maal jedhan salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Isaan ammaan tan akkamitti rabbii bootaan hin kannamnedha. Kalaas nuti rabbiin bootatti hin haajamuu jenne. Hin haajamuu jennee moo kam an bootatti hin haajamuun jaa isin bootatti haajama yoo jettanis an ragaas ragaa siifin gaafin siifin kannaa. Ergamaan rabbi hadiisa keessatti maal jedhe hadiisuma kana bichaa naa fassaru. Kaana Allaahu walam yakun shay'un ghayru hadiisa kana yoo naa fassare kalaas Garuu immoo lafziin isaa hin oolaan hadiisa ergamaa rabbiiti kun. Kaana Allaahu walam yakun shay'un ghayru. Hadiisa ergamaa rabbiiti kun amma. Ergamaan rabbi akkas dubbatan. Akkasuma ammallee rabbi quraana keessatti maa jedhe inna Allaaha laghaniyyun anil aalamiin. Waan uumaa jaamtu kana hundarraa an dureessaa jaa rabbiin. An dureessaa ittiin haajamuu jechuudha. Hin haajamu rabbiin ammallee. Hin haajamu rabbiin. Tanarra dhaabbannee jenna. Yoo fakkeenyaaf rabbiin bootatti bootan bootaan rabbiin ni mala yoo naan jedhe dhibbaan dhibbatti irraan fudhadha. Hadiisan quraanan. Ergamaan rabbiitis rabbiin bootatti hin haajamuu jedhe. Quraanilleen rabbiin bootatti hin haajamuu jedha. Stop! Quraanni. Hayyee naa Stop! deebisi. Deebisi quraanan dafii. Qabi maayikii! Duba gaa kabajamtoota. Nyaanni qoonqoon tun qoonqoo lammaffaa taalkan keessa namatti haatatee hin beekne yeroo hedduu munaazaraa keessatti munaaqanaaqashaa keessatti qoonqoon tun rabbii ja'amtee afaaniin lafa buuti. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yaa Rabbi ummata garaa nun godhin. Ummata beelaa nun godhin. Obboleeyyan kiyya nuti rabbiin hin nyaatu hin dhugu ee lafziin hin jiru ma'analleen hin jirtu tana gurratti si calawu. Namni duraanuu rabbiin ni nyaata hin dhuga je'ee hin jiru. Bakka tana bakkuma qoonqoon naanna'in ambiti qaata biyyiti qaata guddattee qaata qaroomte dhaabi kana qoonqoo. Nuti kan jenne amma hadiisni inni reemtana quraanni reemtana leessa kamiti leeshee lafziis qabaa. Ma'anas qaba. Maasha Allah. Hayyee mee laysa kamislihi shay'un isinii fassara dhaggeeffadha. Talbiisan minhum wa tadliisan alaa man huwa a'maa qalban minhum. Shuf. Nama isaanirra sammuun isaanii gadi jaloodhaati kanaan gowwoomsuu barbaadan. No. Laa laysa kamislihi shay'uniin fakkaataan tokkollee rabbitti hin jiru. Laysa jechuun lafzii manxuuqa manxuuxa lafziidha. Ni jira quraana keessa. Maasha Allah. Allahu akbar. Haya hiikkaa isaatti waa takkallee wanni rabbitti fakkaataa hin jiru jechuudha. Fakkaataan akkasaa. Maasha Allah. Lafa keenya. Amma gaata abbaa ta diqaalaa itti taatee itti dhabne. Lafzii tana dhabne amma. Allaa duutuun bilaa makaanii kana dhabne amma. Maana jiraa jee maanan isaa hin jiru gaa dubara yoo utubaan. Way lafzii tana dhiiftee yaa obboleessa kiyya qaali. Haadha akka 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 nama akka nama moo bara ati amma ati amma akkam goote? Ilmoo abbaan qabne goote jechuudha barate amma Allahu mawjuudin bilaa makaanii kana. Fixadhe hiikaa kiyyaa. Bakka amma wulii ganaa uummanni as jala jiranii nuuf hin deebine ta irraa dhumaati qabiibboo booda ka biraa ol baafanna. Maayyee. Akkana. Atis deebisaa kiyya sanaan deebifne immoo jecha reefu tana jette saniin nuti yoomiyyuu taanan nyaatatti haajamaa nyaatatti haajamneeti miti jecha rabbi quraana keessatti lafziininis ma'ananis rabbiin hin nyaatun hin jiru jette. Gaafii san quraana keessa ni jirti naaf deebiste. Immoo rabbiin lafziin hin nyaatun ni jirti. Lafziin jirti. Gaafii takka tana naa qabadhu. Hin jirtu jee quraana keessa obboleeyyan keenya dhagaadha. Rabbiin lafziin hin nyaatu jechuun hin jirtuu jee. Immoo lafziin jirti. Naa qabi bakka hin jirtu jee naa fida. Hin jirtu jiraannaan fidi adeero. Rabbiin hin nyaatu hin dhugu jecha jiru Dhaggeeffadhu fidi kana bira. jiraannaan. Lafzi Lafzi ati san dhaabu fidi. gaafii seeniin gaafii keessa nu jidduu seeniin dhaabu. Lafziin jirti. Lafziidhaan ni jirti. Quraana hin beeytaniiti quraana gallallaala akkama zimbiloon deddeebina obboleeyyan keenya dhaggeeffadhu. Inni lammaffaadhaa hadiisa ergamaa rabbii kaana Allahu walam yakun shay'un ghayru. Hadiisa kanas maanaa isinirraan eeggadhaa takka gaafidha. Fidi dura tana Gaafii tana fidi gaa. Tana fidi. Dhaggeeffadhu gaafii bara si deebisee sin jedha. Ati sin gaafanne nu jidduu hin seenin jabaadha. Waan takka hanga kootu siin jennu tiite santeellaa bakka namni kootu seeni jidduu hin seenin adabarraa miti dura adaba. Innamal ilmu bil adab. Stop. Saniif ergamaan rabbiitis hadiisa keessatti dubbatee jira. Isin qur'aana malee hadiisa ergamaa rabbii hin fudhadhu yoo ta'anis kufriidha kuni. Amantaa islaamarraa nama baasa. Wamaa yantiqu anil hawaa. Qur'aana rabbiitu kunis wahyii wahyiin dubbate ergamaan rabbii. Fedhinnaa isaatiin hin dubbatu. Hadiisa ergamaa rabbiitiin jira. Qur'aan ergamaatiin rabbii jira. Bakka lafzii fi lafziin rabbiin hin nyaatu hin dhuguu jiru an qur'aanan isinitti fidaa qur'aanan naa fidaa. Tana naa qabe asumatti. Qur'aana keessan hin beeytanii qaraatii gadi laaltanii asirratti adda wallaala. Maanaa isaa naaf hima. Jechi inna Allaha la ghaniyyun anil aalamiin jechuun kun maali? Maanan isaa hoo maali? Fixadheen jira. Yaa rabbii kiyya yaa hubbaa jeen jan. Maddaqiiqaa naa qabi hubbaa jeen jan. Ati yeroo hunda namni maa akkanatti si garafaa oola. Akka buqqeetitti maaliif namni si dhiitaa oola jennaan. Yaaboo anaattu duwwaadha. Ah, kanaafin garuma hunda dhiitamaa jee deebise jedha. Oh, kubbaan kun baruma deebise bara. Ah, ah. Yaa obboleesso rabbi sammuu tana fallaqa isinirraa haa godhu didee ani akkan siin jedhe anamma mee daqiiqaan qabini mee ban Abdallaa Abdallaa dura gaafii tiyya naa deebisiiti achi booda gaafii tiyya naa deebi Abdallaa banadhu mee si waan yoo gaafiin jiraatte daqiiqaa qabanii mee obsiseen Abdallaa Aboo gaafii naa deebise antante si deebise. Abdallaa tiyya naa deebifte way tiyyaa dura Deebise. ursa mee san deebifte Haa maanaa dhaggeeffadhu. naas kenni dafi haa Dhaggeeffadhu. dafi maanaa tami tami maanaa mee Aboo rabbi Allahu mawjudun bilaa makaanii maanaa naas kenni dafi aboo rabbi labsiin erga hin sodaadhu. jiru jette eessa jirti maanaa naas Daqiiqa kennaa naasonyaa. Daqiiqa naasonyaa. Hin hin haasa'u kennu daqiiqa boo malee. daqiiqa afaan irratti naaf kenni Daqiiqa hin naasonyaa. fedhan Daqiiqa naasonyaa bakka. hin Daqiiqa ni kennu naasa. wallaahi qasaman billaa hin kennu Ana haasawa Bakka dila san hin fedhu. Afaan si irratti wajjin naaf haasa'u. deebisa. Daf. Si wajjin haasa'u akkas taanaan. Buiga, Dhageetti naaf. buiga ga. Allahu Akbar hin jiru gaa. Kijiba. Khutbaa qaraasa hin jirtu. Hin jirtu. Kutubaa akkamitti qara? Mee Hin obboleessa jirtu afaan irratti naa deebisi. Haadha dhaggeeffadhu. Obboleessoo afaan irratti naa deebisi. Wayi. Mahammad Bayaan. Ma'anaa Bayaan. isaa naas kenni eessa jira? Yaa Mahammad Bayaan kiyya. Ma'anaan eessa jira naa kenni? Mahammad Bayaan na saawwaa dhuhaa jala. Laal. Allahu akbar. Abdalla. Allahu Abdalla. akbar. Allahu Abdalla. akbar. Abdalla. Abdalla. Amala Abdalla, karaa laal. kana yoo dhiiftan hoosaa isin Abdalla. obboleessa rabbi sodaadhaa dhiisa amala karaa kana. Abdalla. Abdalla. Abdalla la la. Laal. Abdalla. Quraan kana beekta Abdalla. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. Hin ta'u لفظ lafti akkas. لفظي مت. Boo sirreessi maa quraana sirreessi. هاي ما أنت بنعمة ربك. Maa anta jedha. هاي أكم جرى هاي ما أنت بنعمة ربك. هاي Akkas jedhe kaaye osoo quraana maa هاي quraana مال جا jedha. إيش إيش بريد هاي مال جا إيش مال جا Eh? جهيكان. Laa laa Hiikaan laa isaa maal sanii jedhu? walitti fidu. Nan gaafina si gaafate naa deebisi. لا بو غافيت جنادي بس غافيت Hin jirtu. تجاوال تره. Laa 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 walitti hin dhuftu walitti hin dhuftu walitti hin dhuftu. هيديز عبد الله لفظنا الله موجود بلا مكان إن جرت قرآن خيسا هي كان إسا جرا جت هي كاسا الناس كن. Eh? معنا جرا نان جت معنا يو لفظين جرا تجرتي متي عبد الله يه. Allahumma mawjuudu bilaa makaan maanaan isaa maal jechuu? لا إله إلا الله محمد عبد الله عبد الله أما أنت Labbayka. الله موجود بلا مكان قرآن خيسا هنجر جت منجن. Aboo daqiiqa naa sonyaa maama bayaan kiyya. Bal'isnee hawaasa badda دقيقة baafna. أبو عبد الله ده أفان ردنا ديبس الله موجود بلا مكان القرآن خيسا هنجرو متي عبد الله. Daqiiqaan haasofnaa obboleessa kiyya qaali. عبد الله لفظين قرآن خيسا هنجرتو متي. Daqiiqaan haasofnaa yoo rabbi sodaatte. Kabajaan Ajjee. tartiiban. أتلي يا ربي صدات دقيقة تك قفا قباب مجا أبصر Daqiiqa lama laa laa laa. وأبصر Hin obsu. Hin obsu. Yoomiyyuu hin obsu. نان نان دبتا أبصر دقيقة ناسونا Tiyya نان bichaa نان taa hin jeyinii. أبو خبجاني سي سي بو أبصر وميك أوسو هذا عادة فرعون أنا تجمع تنجين بو أبصر مايكي قبض أبصر قاعد دقيقة سيف قبل جنم تي أبصر قاعد مال تدور ربي سجاتو دقيقة يا ربي ربي تنقبل آية عبد الله. ربي نسود على أيه. نسود على ربي Abdallaa dhaggeeffadhu daqiiqaa wanni sirratti qabu deemuuf boosan qabnaaf. Wallaahi ummata 300 irratti reefuun tana. Muhammad Bayaan lafziin Allahu mawjuudun bilaa makaan jettu kallattiin quraana keessa hin jirtu. Hiikkaa ishiitiitu jiraanaan jette. Yaa Abdallaayye yoo lafziin jiraatte maanan dhufti miti isin jennaan eenaan jette. Hayyeenaa kenni sin jedhe. Kallattumaan dafititi ma'anaa san naa fidi lafzi ma'anaan gaalla lafzi yoo qaramte ammas ma'anaa nuu fiddi san qara'iitii nuu fidi. Akkana gaa yoo san waan dhabamu waliin dhabuun sirratti banadha. Kenniif. Fudhadhu fudhadhu qabii boo Hussein. Ani waan siin jedhu hedduu maal jedhan haasa'ulleen hin barbaachisu obboleeyyan keenya. Wanni nuti iyyulleen hin barbaachisu. Haqa jiru guyyaa namaan jechuulleen hin barbaachisu. Waan siin jechuu barbaade jechi Allahu mawjuudun bilaa makaan jechi jaamu kuni jecha Rabbiin bootatti hin haajamuu kallattitti hin haajamuu wanni kallattitti haajamu makhluuqaa jechuudha. Kuni dhibbaan dhibbatti beekamaadha. Asirra dhaabbannee maal jenna? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jechummaan fedhe jechuudha. Wanni hubachuu Yaa qabdan hawaasa obboleessa keenya. kiyya heloo. Dhaggeeffadhu daqiiqaa kiyya bira dubbatin. Ajandaa Daqiiqaa kiyya bira irraan dubbatin. bantaa. Hin Way dubbatin ajandaa daqiiqaa irraan kiyya bantaa waan dubbatin. miti. Hin dubbatin bakka hin dubbatin hin dubbatin. Hin dubbatin. Maal wanni akka mataa jabaattu hin dubbatin. Obboleeyyan keenya, hawaasa keenya, wanni Qur'aana Gaafii keessattis gaafii haa ta'u. Barsiisa barsiisin jenne, Abdallah. Dhaggeeffadhu, waan hin fedhen dubbadha, dhaggeeffadhu. Daqiiqaan tiyyaa miti, maaltu isin hin geessin? Daqiiqaa tiyya narraa nyaattanii jirtan. Ifiifuu Rabbiin sodaatanii maal Rabbi sodaadhu namaan jettan? A'uudhu billah. Waan takka dura wanni jechi shari'aa amantaa isaa yoo hadiisa beektan, Quraana beektan, waan takka ijaan gallaala. Jechi dubbatame kun Quraana yoo Quraana faalleesse, hadiisa ergamaa Rabbii, ijmaa faalleesse, qiyaasa faalleesse, khalaas ni dhiisa. Anis hin dubbadhu. Allahu mawjuudun bilaa makaanin Quraanan faalleessu, hadiisan faalleessu, ijmaan faalleessu, qiyaasan faalleessu. Ulamaa'in guutuun irratti waliif galan kana. Irra walii galan dhibbaan dhibbatti akka irratti walii galan immoo takka takkatti nas guuraaf. Immoo garuu lafzuma barbaaduun maal jechuudha? Maanaan jechuun kun ni barbaachisa moo hin barbaachisuudha? Obboleeyyan keenya, waan takka laal, wanni Allahu mawjuudin kun maanaa isaa Ustaaza dubbanna. Maanaan daqiiqaan isa kana qabatee. Daqiiqaan dhumatee jira, daqiiqaan dhumatee jira, Abdallah. Qabina daqiiqaa qabii ta'e irraa macarrasaati jaa qacam qabina. Obboleeyyan kiyya, akki jenne Allahu mawjuudun bilaa makaan jedhu kana reefuun tana akhbaashichi ragaa bee jira inuma bara akhbaashin tun jechi isaanii kun wal diigaara. Amma pheenxee yoo fudhatte, Yesuus ani gooftaadha jedhee ni jira, macaafa keessa gadi ni jira, jara ni jira hogga jara jara jarri hin jiru. Kun akkuma amma mucaan kun nu wayya amane hin jiru jee. Laftiin Allahu mawjuudun bilaa makaan jettu wallahi hin jijjiirtu jee, Quraana keessatti hin jirtu jee. Quraana keessatti maaltu jira jee? Ma'ana jira jee. Yaa obboleessa kiyya jenneen, manxooqa dura dursamaa mafhuuma dura dursaa jenneen, manxooqa dura dursaa nuun jedhe. Ma'ana jechuun sii galtee jennaan, ee naa galtee jedhe. Mee maali jennaan, mee maal qaraatee naaf hiikta? Silaa obboleeyyan, dhageeffadhaa, namni 400 kun ma'anaa silaa wanni inni nuu qara'ee nuuf hiikuu qabu. Famasalan Qur'aanuma keessaa gaga fudhadha. Waan lafzuma inni takka ta nuu qara'ee nuuf hiiku. Boo maayikii qabadhu. Maayikiin bara hin maratin natti. Yoo taate saatii nu qabin afaan inni naat deebisa. Kallattiidhaan lafziin Rabbiin bootaan maletti jira jettu sun hiikkaan ishii, maayikii qabadhu sheeku. Hiikkaan ishii kunoo jecha kana. Ma hawaasaa ibsuu dhabde? Maaliif Ibsi. dhoksita amantaa ta'e? Aboo Ati maayikii ma'anaa qabadhu. kana maa dhoysitaa? Maayikii qabadhu. Ati maayikii namarratti hin qabatu adab. Oh, obboleessa. Obboleessa biyya taraan tiyya gaaree kun tana mudhina na tuqxe maal deesa? Laal. Reseen tareefaa. Laa ilaaha illallah Muhammadu. Aboo maayikii qabadhu obboleessa. Laal. Amantaa haqa ummata dhossuun gaarii miti, yoo namni karaa dhugaa qabaate ummata waan dhossu. Lafzii takka qaraatee maaliif ummataaf hiikkatti hin godhin? Ani eessaan achi dhaqisiin jedhan. Maali dilli sun maal achi kutuun asii achi kutee Nabi Muhammadiin Rabbiin maalitti naa jamuun nuti akkasitti ragaa sunnaati asiif achi hin qaqqabatini. Ahaa, ma'anan tun godhiisi saatii tana nurraa balleessu nu hedduudhaan. Stop. Godhaa jajjabadhu, kallattiin naa deebisi. Wallaahi, qasaman billaahi hin obsu Dhaabbuu saatii tana. gaafatatte? Naa deebisi kallattiin. Daf naa deebisi. Fixattee dhaabbuu. Naa Daqiiqa deebisi. naasoo jirraani. Daqiiqa naasoo jirraa fixatte. Daqiiqaan fedh naa deebisi. Maaliif Waan biraa hin hin feene? feene. Waan hin Maaliif hin feene? feeneefi waadaa tiyya diite. Waadaa tiyya diite. Haa, Waadaan akkamitti? tiyya diite. Gaafii tiyya Waadaa dhiiste waan sii biraa. Laal gad dhaggeeffadhu. Hin kijibin. Maal Kijibni dhiifte? haraam. Hin fedhu waan. Maal Wanni kijibta? asirraa barbaadu. Erga Alkadibu lafti hin haraam. jiraanne Hin ma'anaa kijibin. jirtu Waadaa san naa hin kenna. seenne. Akkatti bicha. Hin kijibin. Ati nama diin Rabbii beeku hin kijibin, waadaa siin seenne. Hin kijibin. Wallaahi summa wallaahi, gaafii tiyya dhiiftee waan biraa keessa laaqqattee naa kenni obboleesso. Wayi. Allahu akbar. Aboo Dafi kijiba gaa. kana hin qaanfattanii? Innaa Hayyee lillahi. naa kenni obboleessa kiyya qaali, hayyee kijibaa dhaanaa moosii kijibaa walii agarraa naa kenni. Dafi. Hiikkaa isaa naa kenni. Hiikkaa. Dafi. Hiikkan isaa Rabbiin bootatti hin haajamuu jechuudha. Eessa jirti lammeeree, mee maal qaraate? Inna Allah la Labbiin ghaniyyun Allahu 'anil 'aalamiin. mawjuudun bilaa makaan jedhu Quraana keessa hin Uumaa jiru irraa jenne. dureessa. Ma'ana jiran jenne obboleessa kiyya, ma'anan Ee, ma'ana jira. mee maal Inna qaraate? Allah la ghaniyyun 'anil 'aalamiin. Rabbiin uumaa irraa Hayyee. dureessa. Okay. Fassari Okay. san. Inna Ee, fassari. Allaha la inna Allaha antu lafziidhaa miti. Ee, lafziidha. Hayyee, mee qarai. Inna Allaha la ghaniyyun 'anil 'aalamiin. Fassari dafi. Boo abbaa bitatee fassaraa fassari gaa wayi. Aayaa dhaggeeffadhu, Quraanan beektu waan ta'eef siif hin fassara. Dafi gaa. Ammas aayaan sababaatti buute qabdi. Aayaa achirraa fiduu qabda. Dafi. Sababaa dhiisi. Sababa siin Dafi. gaafanne maana dha malee waa'ee sababa irra hin jirru. Dafi gaa. Rabbiin uumaa uume hundarraa dureessaa jechuudha. Hayyee dureessaa miti ree. Amma gaa Ee, dureessa. dureessaa boo dhaabbadhu gaa. Dhaabu gaa dureessa. Anamma dureessarraa sin gaafanne an kanin si gaafadhe rabbiin bootaan maletti jira. Laal hoggaa Dureessa kana jechuun jenna. maal jechuudha eesh? Aboo dhaggeeffadhu gaa Abdallaa wal diiga gaa. Rabbi haya maal Abdallaa jette? Abdallaa hiikkaa lafzii Allahu mawjudun bilaa makaanii sannaa kanni gaa Abdallaa kiyya kunis inna Allah lakanii yaalamiinaan amma lafzis argatee maasha Allah maanas argatee jira. Kan hin barbaade ta Allahu mawjudun bilaa makaanii sannaa kenni. Allahu mawjuudun bilaa makaan jechuun Rabbiin bootarraa dureessa bootatti laajamu Aboo jechuudha. Inna Allaha lagan okkee dhaggeeffadhu jecha rabbiiti. dhaggeeffadhu. Dabiga Inna jecha Allaha rabbiiti. laganiyyun anil aalamiin jechuunis quraanuma Rabbiiti Abdallah ilaal mantuuqa. Aboo Abdallah inna Allah dhaggeeffadhu. laghayyin laghaniyyun anil aalamiinan jecha rabbiiti. Allahu mawjudun bilaa makaaniin jecha rabbiiti. Aboo Rabbii kee sodaadhu na afaan hin bu'ini na dhaggeeffadhu. Jecha rabbiiti yaa Abdallaa kiyya Abdallaa kiyya bar naaf hin murteessine Allahu mawjudun bilaa makaaniin jecha rabbiiti erga inna Allah laghaniyyun anil aalamiinan akka jecha rabbii ta'e itti amana nuti hundinuu Allahu Maal mawjudun jechuun bilaa jirta jedhee bontana makaaniin eesh. jecha rabbiiti Aboo dhaggeeffadhu akka maraataan godhatiniiti. Nama Abdallaa guddaa ta'e. jecha rabbiiti Allahu mawjuudun bilaa makaani lafziin hin jirtu macanatu jiraan siin jechuu jirta. Dhaggeeffadhu. Hayyee hayyee okay okay Dhaggeeffadhu bakka. hayyee Abdalla Abdalla Allahu Abdalla Abdalla mawjuudun bilaa Abdalla makaani rabbiin Abdalla Abdalla bootarraa dureessa Abdalla bootatti Abdalla hin haajamu. ma'anaan hoggaa jettu tana ma'anaan ta akkam ma'anaan Dhaggeeffadhu. Allah mawjuudun bilaa makaani edaa hiikkaan qabu Allahu akbar. Aboo na dhaggeeffadhu obboleessa kiyya. Samaali boo akka namni namaaf adan baane maaf Abdallaa wacca. okay faagarraan bahin okay hayyee Abuu rabbii laftiin hin sodaadhu. jirtu Allahu akbar. Abdallaa dhaggeeffadhu laftiin Inna hin jirtu Allaha ma'ana jiraa laghaniyyun jette anil aalamiin maal Abdallaa jechuun? ma'anan kun sii galeessa Abdallaa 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 lafzii dura dursa moo hiikkaa dura dursa Boo akka waan akka maraatatti irra deddeebi'aa na gaafataan waliin. Inna Abdallaa Allaha lafzii laghaniyyun anil dura dursa aalamiin moo jechuun hiikkaa maal dura jechuun? dursa Inna Allaha laghaniyyun anil Abdallaa aalamiin maal lafzii jechuun? dura dursa moo hiikkaa dura dursa Ati maanaa tana naa himi. Abdallaa lafzii dura dursa moo hiikkaa dura dursa Aboo afaan hin banin obboleessa kiyya. Haasee afaaniin. Abdallaa lafzii dura dursa moo hiikkaa dura dursa Aboo hin iyyin. Innaa lillaahi Hayyee wa Abdallaa lafzii dura dursa moo hiikkaa dura dursa Abdallaa lafzii dura dursa moo hiikkaa dura dursa Abdallaa Abdallaa lafzii dura dursa moo hiikkaa dura dursa Abdallaa yee lafzii dura dursa moo hiikkaa dura dursa googil kuttee ta'e hin beekne abbaatti dawwalaa jedhan.